الله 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 يا الله، الله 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 يا الله. فسبحان الله عز وجل دلدين كيسان باس ألا. الله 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 يا الله، الله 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 يا الله. فسبحان الله عز وجل دلدين كيسان باس ألا. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الشكر لله. هاج النوم جاء، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الله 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 يا الله، الله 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 يا الله. فسبحان الله عز وجل الذي كيسان باسن الله. قومي أبلا خون ولندي، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه ورضا نفسه وزنة عرشه عدد مداد كلمات الله، عدد مداد كلمات الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، العزة لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. الله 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 يا الله، الله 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 يا الله. وسبحان الله عز وجل الذي كيسان باسنا. الحمد لله الله يا جباه وهند دور سيفاروتيت جلقبه خطرانا يجي خنكو الربا أول لا مالين بخي خطبه إلهي نفاهي قاري أدبه نافان خاهي وانا خيري كبه وللناس الرئيسي تلشي كركبه كجم كجمي وان قلبي نكبه ندراها توينا مالت نكبه فاروتيت الرامي إن جنجلها. الله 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 يا الله، الله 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 يا الله. وسبحان الله عز وجل الذي كيسان باسن الله. الحمد لله الله يا واسي إن قبون بيته له كواسي إلى في كوانتو ثم يا واسع يا قاري قلبي راقولونا خاسي بشان إخلاصات تري راباسي قراس وخيت من قراسي برقا فاروت تيسنا وباسي فرانا نقوس الله يا الله. الحمد لله فارفمت يومه الشكر لله فارون كندمه يا خم فاروسات ديغان درومه الحمد لله الشكر لله يا خم فاروسات ديغان درومه الحمد لله الشكر لله. الله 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 يا الله، الله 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 يا الله. وسبحان الله عز وجل الذي كيسان باسن الله. باسمك اللهم يا رب العلا مكاخد بيت هلا سلافوك خواتي المنبلا يك خون ماري يا رب العلا ننك ديراتنا بني هلا بفضلك مولا الله يا الله. الله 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 يا الله، الله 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 يا الله. وسبحان الله عز وجل الذي كيسان باسن الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض له وما بينهن وهو الله. هندما فارو توسف يا الله يا فارف ما فارون سكمئه فارو تلكوين في النسلاه الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي سن فارساس ملين فارسو إفرانه تينن كاين دبسو دم خين ميدا دنده نفسو يكما خنقوتي خنا قبسو دليتون ماري استغفر الله. الله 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 يا الله، الله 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 يا الله. وسبحان الله عز وجل الذي كيسان باسن الله. Allahu rabbii laa rabba siwaahu akka koo waan laaltu haya silaahu narra beeyta rakkoo tiyya hundaahu ta biraa silaahu hin qabu haajaahu haajaan tootummaan kun naa mi'aahu hoggaaniin si faarsee maqaa kee dhahu khaznaa faaruu teetii naa bani hulaa. Hoggaanii si faarsee maqaa kee dhahu khazna faaruu teetii naa bani hulaa. Allahu Allahu Allah ya Allah Allahu Allahu Allah ya Allah Wa subhanallahi azza wa jalla Dalanii keessa hin baasin alaa. Alhamdulillaahi mootii ol aanee yaa dureessa gaarii gaarri hin daane. Ilaahii faaruu tee waa deemuun baane Tuqeetiin fikkaasee narraan buqqaane Yaa mi'aawaa koo yaa mootii olaane Hadaraa ammeekkaan siin addan baane Yaa mi'aawaa koo yaa mootii olaane Hadaraa ammeekkaan siin addan baane Kophaa too nan dhiisin Allah yaa Allah. Allahu Allahu Allah ya Allah Allahu Allahu Allah ya Allah Wa subhanallahi azza wa jalla Dalleetiin keessa hin baasin alaa. Alhamdulillahi Allah yaa waali waa hedduu nuu taate yaa muta'aali nu goote yaa Rabbi ummata qaalii. Nu goote yaa Rabbi ummata qaalii ummata rasuulaa yaa Rabbi salli yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi salli alaa Muhammadin wa alaa aali nu oofi karaasaa yaa dhal jalaali nu dhiisi yaa Rabbi keenya wanjalaa. Nu oofi karaasaa yaa dhal jalaali nu dhiisi yaa Rabbi keenya wanjalaa. Allahumma salli ala Ahmada aalii isaaniitii fi asxaaban hunda dhiiraa dhalaa isaanii ka xiqqaa guddaa irra haa jiraatu rahmanni mawlaa. Dhiiraa dhalaa isaanii ka xiqqaa guddaa irra haa jiraatu rahmanni mawlaa. Hedduu asxaabonni kuullee mudarii hundaas ta'uu baatu garimee bari irraa hin sii tuqaa gootowwan garii. Sadarkaan wal caalaa gariinsaa garii sooreyssi imaanaa Abuu Bakari lammaffaan ammaasu ashaab Umarii Usmaanii fi Alii waliin afurii hundi isaanii gootaa sahaabaan marri jara qalbiin isaanii hin qabne xuri warra Rabbiif kenne lubbuu fi umrii radiyallahu anhum radu anillah. Warra Rabbiin kennee lubbuu fi umrii radiyallahu anhum radu anillah. Radinaa billaahi rabban radinaa radinaa wa bil islaami diinaa. رضينا المصطفى محمد نبينا الصلاة والسلام من ربنا على محمد ورسولنا سلام عليك يا حبيبنا لينك عبد الله يا خل آمنة نفديك حبيبي بأرواحنا يا شمس المدينة يا رسول الله نفديك حبيبي بأرواحنا يا شمس المدينة يا رسول الله Hangan eegaanii Rabbiin koo faarsee nagayaaf rahmataas na birra buusee itti aanseen kadhaa Rabbi eegalaa. Rabbi ishrah lii sadrii yassir lii amrii yakka koo yaa Rabbi irra naa dabrii. Nuu kenni istiqaamaa nu faayi sabrii khidmaa diin irra nuu dheeressi umrii booddee nu bareechi Allah ya Allah. Khidmaa diin irra nuu dheeressi umrii booddee nu bareechi Allah ya Allah. Allahu Allahu Allah ya Allah Allahu Allahu Allah ya Allah Wa subhanallahi azza wa jalla Dalleetiin keessa hin baasin alaa. Alhamdulillahi hamdan kathiiraa Nu oofi yaa Rabbi karaa diriiraa. Nu oofi yaa Rabbi karaa diriiraa Xiqqaa guddaa keenyaa karaa dhiiraa Kan baadiyyaatii fi ammas magaalaa. Assalaamu alaykum ayyuhal ummaa Ikhwaanii fillaahi akkam fayyuma. Qabeenuuf kan beeynees hundi muslimaa kan dhiiraa dhalaatiin baana hunduma. Salaamun alaykum je'ee eegalee Wa'alaykum salaam je'a na jalaa. Alhamdulillaahi kunoo as geenye caayaa mahabbaa isaa jala wal geenye gammachuun jaalallee waliin gatteenye gaarii akkasaa takkaa garree hin dhageenye. Gaarii akkasaa takkaan garree hin dhageenye. Sadarkaa nu humnaaf dhaquu hin dandeenye. Meeqarra nu kaayee dhayne irra teenye. Godhiisaa lakkooyne hin finnu dandeenye. Alhamdulillaahi ashukrulillaah. Godhiisaa lakkooyne hin finnu dandeenye. Alhamdulillaahi ashukrulillaah. Allahu Allahu Allah ya Allah. Allahu Allahu Allah ya Allah. وسبحان الله عز وجل الذي كيسان باسنا Rabbiin gabroota isaa akkaan qananiisa lakkaawan hin dhumtuu hedduu godhiisa kadhaasaa jabeessa nu gammachiisa kadhaasaa jabeessa nu gammachiisa muraada nu guutee nu shakkarsiisa gammadumaaf teenya ammas biidnillah. Muraada nuu guutee nu shakkarsiisa gammadumaaf teenya ammas biidnillah. Ilaahiin shaaramtuu yoomuu aangoomte lubbuun too ni'imaa keen fixxu lakkooyte qalbiin too baroggaa maqaa kee dhoyte cinqiin biraa kulliin irraa wayyooyte mi'aan zikrii teetii ni hayti laalaa. Cinqiin biraa kulliin irraa wayyoyte idaanuu mi'aan teenya ilaala. Mi'aan zikrii teetii yaa ilaala. Allahu Allahu nu galchi walii yaa Rabbi nuu kenni jaalala walii. Waa dhabaaf wal dhabaas nurra awwaalii nuu kenni obboleessaa siif jecha waliin gatteenye ni'maate haasofnu waliin. Hoggaa dheeraatee ol seenne waliin waa'ee addunyaadhaa hin kaafne wili maqaa kee dhoynaan mirkaanni tali ni qabdaa yaa rabbii barbaadi waliin wal garraa waan biraa hin barbaada wili dhukkuba isaanii fakkaata walii wal garraa waan biraa hin barbaada wili. As jiran fakkaatan yoo laalan falii malee ruuhin isaanii fagaatte oli. Yaa Rabbi yaa Rabbi Rabbi yaa waali jaalala akka ashaabaa rasuulaa walii qabduu san nuu kennii yaa mutaali Siddiiqiif Umariif Usmaaniif Ali hundi ashaabaadha jaalala walii qabanii barsiisa isaanii rasuulaa. Hundi ashaabaadha jaalala walii qabanii barsiisa isaanii rasuulaa. Allahu Allahu Allah yaa haadii nu qabi harka keenya nun dhiisin gadi eega ol nu fuutee nun buusin gadi nu oofi yaa Rabbi karaa Ahmadii. Nu tolchii nuun tolchii nuun didi badii hidaayaa nuu kennii bartan abadii ilaahii diin irraa nun baasin alaa. Allahu Allahu Allah yaa haadii yaa faarfamaa faaruun tantee naa zaadi suma koo muraanii ahyaa muraadii yaa xibbal quluub yaa dawaa fu'aadii ati na wallaanii Allah yaa Allah. Suma koo muraanii ahyaa muraadii yaa xibbal quluub yaa dawaa fu'aadii ati na wallaanii Allah yaa Allah. Allah yaa hannaanu ah yaa mannaanu dhibee too kiniinnii dide wallaanu yaa shaafii koo dawaan suma edaanu yaa rahmaanniin fayyaa suma harkannaanu sirkannaa waan biraatiin maal jennaanu ifuman nu dhiisi Allah yaa Allah. Sirkannaa waan biraatiin maal jennaanu ifuman nu dhiisi Allah yaa Allah. Allahu Allahu Allah ya Allah Allahu Allahu Allah ya Allah Wa subhanallahi azza wa jalla Dalleetii keessa hin baasin alaa. Ilaahii dambiidhaan nan ajeessinii riyaa'an niyaatoo nan balleessinii rahmata keetirraa nan fageessinii ikhlaasa naa kenni Allah ya Allah. Rahmata keetirraa nan fageessinii ikhlaasa naa kenni yaa Rabbal. Yaa Rabbi aqiidaa nun balleessinii, wallaalaan qalbii nun golgoleessinii, ifirraa nu hiitee nun hongeessinii, ifin nu dhiyeessi nu bani hulaa. Yaa Rabbi ilmirraa nun hongeessinii, diin kee nu obaasii nun dheeressinii, nu magarsi diinii nun tooleessinii, haqii nu barsiisi nun godhin balaa. Allahu Allahu anta al-Ghaffaru, namaatti shuumtee eenyuu hin shaaru, daandii nabiyyi irraa nu dhoorke qaaru, ilaahii nun baasin tika kee jalaa. Daandii nabiyyi irraa nu dhoorke qaaru, ilaahii nun baasin tika kee jalaa. Yaa Rabbi ilmi irraa nun hongeysinii, diin kee nu obaasii nun deebeysinii. Nu magarsi diiniin nun tooleysinii, haqqii nu garsiisi nun godhin ballaa. Allahu Allahu Allah ya Allah, Allahu Allahu Allah ya Allah, wa subhanallahi azza wa jalla, dalleetii keessa nun baasin alaa. Yaa Rabbii khalqaalee hin qabne kuurinsa, dukkanti hammaatte fidi bariisaa. Namayyuu addunyaaf erga horiisa, tokko haajaan qabu silaa huudinsa. Bariidhaan ni fiigaa gara hojiisa, guyyaa fiigaa olaa gallaan ni ciisa, quban qabu waa'ee hollaalisa. Yoom dhaqqabee laalaa waa'ee maatiisa, tana jidduu deemaa jirti umriisa. Kanaafuu ikhwaanii waan biraa dhiisa. Bar jechuun koo miti dalagaa dhiisa. Dalagachaadhaa garuu ilmaan barsiisa. Dammaqaa raftanii ikhwaanii fillaa. Dalagachaadhaa garuu ilmaan barsiisa. Dammaqaa raftanii ikhwaanii fillaa. Obbolaa Islaamaa dhaamsaa isiniin qaba. Gurra qalbi kaa'uu natti as qaba. Waan garii yoo laalle qalbiin nu caba, namni kun Qur'aana maa dantaa dhaba. Rakkina jabaatu harkaa nu qaba, daddafaa namuutu meef dhaqqaba. Xiqqaa fi guddaadhaan harka wal qaba, haatii Qur'aana Rabbii ol qaba. Ka beekuus hoggayyuu qara'uu qaba, kan beene sammarraa haa jalqaba, kan beene sammarraa haa jalqaba, haa eegalluu koottaa mee yoo meeqallaa. Kan beene sammarraa haa jalqaba, haa eegalluu koottaa mee yoo meeqallaa. Allahu Allahu Allah ya Allah, Allahu Allahu Allah ya Allah. Subhaanallahi azza wa jalla, dalleetii keessa hin baasin alaa. Alhamdulillahi jenne shukriisa, ulamaas nuu kennee bakka hojiisa, namuutuu baradha ilmaan barsiisa. Keessaafuu Quraanaaf ammaas hadiisa, hifziisaa ijoollee teessan qabsiisa, bar ahliin Quraanaa hum ahlullah. Hifziisaa ijoollee teessan qabsiisa, bar ahlii Quraanaa hum ahlullah. Yaa nama Quraanaaf Rabbiin si filee, rakkoo biraa sirraa haa cufu hulee, waynuma milkooytee carraan kee tolee, nasiiba akka keetii mee eenyuu helee, nasiiba akka keetii mee eenyuu helee, shakkari Rabbii kee ji alhamdulillah. Nasiiba akka keetii mee eenyuu helee, shakkari Rabbii kee ji alhamdulillah. Yaa Quraana Rabbii yaa ji'anaana, yoo si faana deemne keessumaa baana. Alhamdulillahi alladhii hadaana lihadha alquraani huwa mawlaana. Allah yaa ilaahii kiyyaamaana, akka addaan nun baafne nuufi Quraana. Yaa Rahmaan nuu kennii hifzii Qur'aanaa, Ilaahii nu oofii diin kan kee faana, arraba irraa ceekuu caccabsi meena, lash godhii bareechii maxxansiisinaa, haqa harfii hundaa eegiif mizaana, arrabni harfii isaa qalbiin macaanaa, isaa gallallaalu fahamsiisinaa. Nu kenni Ilaahii mootii olaanaa, hoggayyuu qaraatii isaatti mirqaana, ikhwaanii jabeessaa kadhaa Quraanaa, yoo inni nutti hin dhiisin dheessaa qaraana, innummaan nurraa haa ciru sakaalaa. Ikhwaanii jabeessaa kadhaa Quraanaa. Yooni bultiin isin deessaa garaana Ilmaan nurraa jiru ta'ala. Allahu Allahu Allah ya Allah Allahu Allahu Allah ya Allah وسبحان الله عز وجل جلني كيسا باسنا يا قرآن ربي نديم أوى يا خنين قلبي تنيا يا دوا يا مئاوى يا رمي أوى وانا كامي أوى يا أرقاوى يا رورقاوى وانا كان أرقاوى سلافي سوانا ما تبتاوى يجربيتي فكم أوى Silaafis Qur'aana ammaatu qixxaawaa jecha Rabbiiti fakkan mi'aawaa. Hangam oofaa ooltuus tasaa tilaawaa namanni fachiisuu lakkaan mi'aawaa. Namni isa shariike wahi humnaawaa. Saahibul Qur'aanii isaan haasawaa. Naggada khasaaraan qabne tirfaa karaa Qur'aanaa kottaa sin qaawaa. Naggada khasaaraan qabne tirfaa karaa Qur'aanaa kottaa sin qaawaa. Way Qur'aanni Rabbii numa mi'aawaa mi'aasaa kan harkuu nama milkaawaa kan qalbiinsaa durii hin qabne urgaawaa. Namni immoo qalbiidhaan hogguu dilaawaa diliidhaa qalbirraa shushurukaawaa Qur'aanni re'eessaan isa mi'aawaa. Yaa nama tawbaan isaa jalaan qaqqaawaa yoomuma if harkee sinqii kurfaawaa Ilaahii uumaate keessaa hongawaa nun godhin yaa Rabbii Allah ya Allah. Ilaahii uumaate keessaa hongawaa nun godhin yaa Rabbii Allah ya Allah. Allahu Allahu Allah ya Allah Allahu Allahu Allah ya Allah. وسبحان الله عز وجل الذي كيس باسنا Ja'an guyyaa tokko ashraf alkhalqii mimmi'aawaa jecha daaba warqii urgaansaa wal geesse garbii fi sharqii. Quraanaan ol fuudhaan khaaliqul khalqii garii gabroota saamee laalaa milki garii immoo gabbuusaa najjinaa lakki. Nun xiqqeessin mawlaan khaaliqul khalqii mootii rahmanni isaa hin qabne fakki. Dilii teenya laalee nun godhin garqii satrii nurraa fuudhe nun dhaabin qullaa. Dilii teenya laalee nun godhin garqii satrii nurraa fuudhe nun dhaabin qullaa. Allahu Allahu Allah ya Allah Allahu Allahu Allah ya Allah. وسبحان الله عز وجل الذي كيس باسنا يا قرآن ربي شنكور ألا يا كلام ربي هي يا جالا خسفان ديمي جنة الألا الله يا إلهي ربي تعالى يا قاري بريدان كمن مثالا Siinama bareechaa nu tolchi haala bakka yuunnuu dhaabi tadiin magaalaa. Xiqqaa guddaa keenya hariiraa dhala mana hunda keessaa qaala ta'ala nu jechisiisime nu baasi laala. Haddaa nutti ilaalu rabbiin nu laala jabaatee guddatee jalla wa'ala. Khilaafuu keenya inni yoom lala shayxaanaa fi nafseef nurraa saqala dhukkuba hundaahuu isaan nu yaala namni inni wallaane waan qabu illaa. Allahu Allahu Allah ya Allah Allahu Allahu Allah ya Allah وسبحان الله عز وجل الذي كيس باس ألا. Yaa Quraana Rabbii fakkaadu yaa seefii haqaa yaa qara yaa haadu halkan kee guyyaadhaa dukkanan qabdu khasifaana deemee haya abadu milkaa'e milkiinsa waa shakkiin qabdu khasifaana deemee haya abadu milkaa'e milkiinsa waa shakkiin qabdu. Guyyaa qiyaamaa akkaan namni gammadu saahibul Quraanii jaan Ahmadu. Maatiin ilmaan isaanii hifzi isaa qabdu Rabbiin ni badhaasa taaja akka aduu. Rabbiin ni badhaasa taaja akka aduu. Yaa nama gallaaltee waa harkuun dhabdu badhaasa ilmaan barsiisuun qabdu. Kan badhaasni keetuu akkana jabdu maalayyaa ilmaan kee kaibsii qabdu badhaasni isaanii waan itti dhaqqabdu mitii jajjabaadhuu filaafuun qabdu badhaasa barsiisuuf barachuun qabdu lachuu wajjin fuute kataatu ollaa. Allahu Allahu Allah ya Allah Allahu Allahu Allah ya Allah Wa subhaanallahi azza wa jalla dalleetiin keessan baasinaa. Jaan guyyaa tokko nabiin rahmata ashaabota isaatii yaa sahaabota Rabbiin quraana isaa hedduu jaalata. Guyyaa qiyaamaadhaa warri jannata hundi hoggaa seenan booda jannata Rabbiin haafistoota waliin yaammata dorgommii guddaadhaa tuchi dhaabbata. Dorgommii guddaadhaa tuchi dhaabbata. Ja'aan ilaahiin mootiin mootota yaa ahlii quraanaa hundi mee kotta. Qara'aadhaa koraa fooqii jannata namayyuu waan ibsii qabdan ayata maxxansaa bareechaan guysinaa suuta qara'aatii namuu keessa ol kutaa. Maxxansaa bareechaan guysinaa suuta qara'aatii namuu keessa ol kutaa. Namni immoo guutuu saan haffasiin boota bakka ibsiinsaa duraa dhume dhaabbata. Darajaan lakkoofsaa fooqii jannataa adada aayaa quraanaati baay'ata je'eeti hadiisni gariin dubbata. Allah yaa ilaahii rabbii mootota fatanaa dabarsii hunda gabroota firdawsii kee keessaa dhawii fi boota huffaaza gurguddaa ashaabota sanii yaa ilaahii nu godhi ollaa. Huffaada gurguddaa ashaabota sanii yaa ilaahii nu godhi ollaa. Allahu Allahu Allah ya Allah Allahu Allahu Allah ya Allah Wa subhaanallahi azza wa jalla dalleetiin keessan baasin alaa. Yaa Quraana Rabbii ahyaa Quraana yaa kalaama Rabbii mootii olaana. Yaa aduu haqaa yaa ji'a goobana mi'aawaa daa'imarraa ibsaa dukkana wassafuu wallaalee mi'aa teetana wassafuu wallaalee ammi'a akkana mi'aan jecha isaatu dhiiroo hakkana maalayyaa argaa isaati yaa subhaanallah. Mi'aan jecha isaatu dhiiroo akkana maalayyaa argaa isaati yaa subhaanallah. Allahu Allahu Allah ya Allah Allahu Allahu Allah ya Allah Wa subhaanallahi azza wa jalla dalleetiin keessan baasin alaa. Ilaahii koo gaarii sumaan amana si malee silaahuu eenyuun amana ummanni rasuula sitti amana. Ummanni rasuula sitti amana khadihaa bahaa kan gamaa gamana na dura akkamiin balaan zamana. Na dura akkamiin balaan zamana naatisi yaa moola dafni haycaana. Allahu Allahu Allah ya Allah Allahu Allahu Allah ya Allah Wa subhaanallahi azza wa jalla dalleetiin keessan baasin alaa. Jiruun duniyaadhaa waan qabdu faaru namayyuu irraa deemaa waarratti waaru fedhee miskiina wee haallee tujjaaru. Fedhee miskiina wee haallee tujjaaru eenyuu guyyaa isaa beechin taru. Eenyuu guyyaa isaa beechin taru. Nu taasisi moolaa nama sabbaru nun godhi yaa rabbii nama jarjaru. Nun godhi yaa rabbii nama jarjaru nama keessa fiitiin fiddan qaru hawaa xiqqoo jee guddoo khassaru. Satrii isaatiin satiir nu haa sattaru fatanaa hundarraa nu haa baraaru if nu haa garsiisu nun godhin bal'aa. Fatanaa hundarraa nu haa baraaru if nu haa garsiisu nun godhin bal'aa. Allahu Allahu Allah ya Allah Allahu Allahu Allah ya Allah Wa subhaanallahi azza wa jalla dalleetiin keessan baasin alaa. Allah yaa ilaahii falaka alhamdu takkalleen nu dhibdii malee sin dhibdu yaa hayyu yaa qayyuum hin raftu muydu. Na kadhaa nuun jettee haya nun diddu. Jechi kee dhugaadha baay'ee laman diidu. Nu qeebalisiituun nama qeebalaa. Jechi kee dhugaadha baay'ee laman diidu. Nu qeebalisiituun nama qeebalaa. اللهم صل وسلم على محمد أشرف الملا علي في أصحابنا بسنجلا تكا قدا ثاني خريرا دلا تكا قدا ثاني خريرا دلا إلهي نبس النوس سنجلا تنافين وقيو ست على لا هذا أبا خنيا فند وبلا Warra ilmaan keenyaas hunda wal jalaan hambisin yaa Rabbi isaan san jala. Yaa Rabbi nuu dhiisii keenya wan jala. Nu oofinumma isin sunnaa isaa jala. Boruus nu qubsiisin isaaniin ollaa. Nu oofinumma isin sunnaa isaa jala. Boruus nu qubsiisin isaaniin ollaa. Nu oofinumma isin sunnaa isaa jala. Boruus nu qubsiisin isaaniin ollaa.